hiikaa mataa isaa hiikaa isaatirraa yeroo kaanu kitaaba kana maal jechuudha? Seenaa baraa yeroo jedhamu maal jechuu isaati? Seenaan baraa kuni kallattiidhaan yeroo hiikamu afaan Amaariffaatiin afaan Ingiliziitiin zeenaa mo'aa'el jedhee to'i dubbataa. Zeenaa mo'aa'el jechuun yookiin immoo seenaa baraa jechuudha Oromoffatti yeroo hiiknu jechuudha. Garuuyyuu isa afaan Ingiliziitiin zeenaa mo'aa'el jennee to'i yeroo hiiknu oolmaa oduu yookaan immoo dubbii guyyaa guyyaa የየዕለት ዕለት ዜና ማለት ነው። ዜና መዋዕል ሴና በራ የሮ ጀደሙ ሴና ሞቶታ ከኒ እስራኤሊን ቡልቻ ቱረኒ akkasumas maal wajjin wal qabata fakkeenyaaf kan kitaaba moototaatii fi kitaaba Saamu'eel irratti barraa'ee fi isa kana keessatti barraa'e itti dhufnaati. Inni sun maal wajjin wal qabata kanas keessatti barraa'e immoo maal wajjin wal qabata kan jedhu ilaalla. Garuu የዕለት ዕለት ዜና agartanii dubbisa yookiin dubbii guyyaa guyyaa kan yeroo yeroo gocha guyyaa guyyaa gocha yeroo yeroo jechuuti. Kallattiidhaan kitaabumti isaatu yeroo hiikamu akkas jechuudha. የዕለት ወሬ ማለት ነው ይላሉ አባቶች ቤተክርስቲያናችን ስታስተምር ኦዱ ጉያ ጉያ ኦዱ የሮ የሮ ጀቹቲ garuu yeroo yeroo jechuun kan guyyaa jedhu santu irra caalatti ibsa. Abboonni yeroo barsiisan kitaaba kana maatii Waaqayyoo koppii kitaaba moototaatii jedhu. የመጽሐፈ ነገሥት ኮፒ ወይንም ግልባጭ ነው ነው የሚሉት። በእርግጥ ገራገርቱማ ገባ ኮፒ yeroo jedhamu isuma santu kallattiidhaan garanatti dhufe osoo hin taane iddoo tokko tokkotti garaagartummaa qaba jechuudha. Sirriitti na dhaggeeffattan jedhee fayyaadha. Gaafii naannoo kanumatu dhufa sirriitti hin deebistan yoo sirriitti dhaggeeffattan. Kan barreesse ka Izraa Sutu'eel Kaahanuu Izraa ነው Izraa Sutu'eelidha kan barreesse kan itti barraa'e asirratti qorattoonni seenaa maatii Waaqayyoo garaagartummaa yeroo tokko tokko akkaataan itti calaqqisan jiru. Akkaataan isaan kennaa barsiisatirraa kan ka'es yeroo tokko tokko haalli itti waan jedhu jira. Fakkeenyaaf barri inni itti barraa'e dhaloota Kiristoosiin duratti bara 450 hanga 300tti ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ከ450 እስከ 350 እስከ 300 ድረስ bara 450 hanga 300 gidduutti kan barraa'e jedhaniit qorattoonni seenaa teechisu. Egaa inni kun eessatti barraa'e jennee yoo kan ilaallu ta'e Iyerusaaleemittidha. ኢየሩሳሌም ላይ ነው የተጻፈው። ማለፍ ሞቲን ዋይ ሞቲ ዳዊት ፋ ዱበታ ሞቲን ዳዊት ኢየሩሳሌምን illee bulchee jira waan ta'eef akkaataa saniitiin qoqqoodamiinsi isaa boqonnaa boqonnaadhaan addaan qoqqoodama. Garuu waliigalatti yeroo kitaabni kun qoodamu waliigala muummicha guddaadhaan bakka lama guddaatti kan qoodamu. Barsiisonni teessoo diriirsanii barsiisan ወንበር ዘርግተው የሚያስተምሩ የቤተ ክርስቲያን ትላልቅ አባቶች ይህንን መጽሐፍ ሁለት ቦታ ከፍለው ያስተምሩታል። በከለማት ይቆዱ ቀብዬ እሳትረት ሁንዳውዳን በይዘቱ ላይ በመመርኮዝ ሁለት ቦታ ይከፍሉታል። እግዚአብሔር ቤተሰቦች ማሊፍ ማሊ ዮጀኔ ቦቀና ዲግደሚ ሰገለሰኒ በከ ጉርጉዶ ለመት ያዳን ቆደን ኪታባ ሴና በራከና በከ ጉርጉዶ ለመት ያዳን ቆደን ኢኒ tokkoffaan boqonnaa tokko hanga sagalii kan jiru lakkaawwii irratti kan hundaa'edha. Lakkaawwiin kun akkuma isin kaastan abbaa keenya Addaam irraa jalqabee too'ee lakkaa kan deemudha jechuudha. Hanga abbaa keenya abboota gurguddoo keessatti dabalatee hanga qulqulluu Daawit, qulqulluu Solomoon isaan kana hanga boojii Baabiloonitti wanta jiruu fi boojii Baabilooniin boodamuu wanta ture.
እስከ ባቢሎን ምርኮ የነበረውን ከባቢሎን ምርኮ በፊት የነበረውን እስከ በባቢሎን ምርኮ የነበረውን ከባቢሎን ምርኮ በኋላም ደግሞ ያለውን ይሰከናል አንገ የሮሰኒት ይደቀን ሴኔሱ ዮከን ኢሞ ሴና ከንቴችሱ jechuudha kitaabni kun. Kanaaf boqonnaani digdamii sagalan kun bakka meeqatti qoodama jennee jirra bakka gurguddoo lamatti qoodaman. Inni qoodamiinsi tokkoffaan boqonnaa tokko hanga sagalii waa'ee lakkaawwii uummata Israa'el. የእስራኤል ለካዊ ኡመተ እስራኤል yeroo jennu maali isaaniin lakkoofna gosa isaaniin lakkoofna jechuudha. Maaliif gosa isaanii maaliif lakkaa'uun barbaachise? ለምንድን ነው ያስፈለገው? አዳም የበሉ argatee አብርሃም የበሉ argatee ይስሐቅ akkas jedhee ta'ee kitaabni kun baay'ee teechisa. Laala hanga boqonnaa sagal guutuu waa'ee sanyii ilma namaa isa kanaadha kan lakkaa'u. Lemen maaliif lakkaa'uun isa barbaachise ilaalla. ስለዚህ የነገድ ጎሳ ለካውት ሴና ከናፍ ቆደሚንሲ ተቆፋ ዮከን ኢሞ የመጀመሪያው ክፍል ከምዕራፍ 1 እስከ 9 ቦቀና ተቆ ሀንገ ሰገሊ ከጅሩ ቦቀናል ቆደሚንሲ ለማፋሞ ቦቀና ቁደኒ ሀንገ ዲግደሚ ሰገሊ ከጅሩ ከምዕራፍ 10 እስከ 29 ድረስ ያሉት ናቸው። amma duratti obboleettiin keenya eenyushini kaastee turte kuni kana haasaa jedhanii to'i akkaataa barsiisonni itti barsiisan akkaataa barreessitoonni itti barsiisanidha malee dhaqee sanuma jechuudha. Waa'een inni waan jedhu akkaataa itti ibsan አገላለጹ ነው እንጂ ሄዶ ያው ነው እና boqonnaan tokko haga sagalii waa'ee lakkaawwii amma akkanatti barsiisan biraa immoo akka biraatitti waan jedha fakkeenyaaf maal jechuu danda'a waa'een boqonnaan kun yookiin immoo lakkoofsi boqonnaan kun lakkoofsa kanarraa jalqabee waa'ee Abrahaam haasa'a. Abrahaam akkana ta'uu isaa taasa'a jedhee ta'u akkasitti teechisuu danda'a. Inna akka kitaaba kanaatitti boqonnaan tokko haga sagalii waa'ee lakkaawuu isaanii yommuu ta'u boqonnaa 10 hanga 29tti immoo inni immoo maayinni waa'ee kufaatii mootii Saa'ol የሳኦል መንግስት አወዳደቅ እና የዳዊትን ንግስና ሞቱሙማ ዳዊት አባን keenya ዳዊት ሞቲ ta'uu isaa jechuudha. Mootii yeroo ta'u kana keessatti adeemsa baay'ee bu'aa bahii baay'eetu keessa deema. Daawit boojamee jira namni jedhu na kaasee ture eenyu akka ta'e beekne yeroo dubbattani Daawit taga boojii Daawit kan jedhu jechuudha. Boojii Daawit tarii boojii Baabiloon jechuudhaaf barbaadamee natti fakkaata malee Daawit tamaarkwaan illee እግዚአብሔር ቤተሰቦች ዳዊት ቦጃሜራ ከታብ ሁሉ ከሰት በረተኒ ቤክቱ ዳዊት ቦጂያ ሙሳ ተምራችሁ ታውቃላችሁ? አዎ አይደለም በሉ እኔ አላውቅም። በርሲሳን በረን በርሲሳ ሳውል ረቡ ዳዊት ቦጃሞቶን ታነኛኒ ከንጀረ ሳውል ረጊዜ አንዱ ፍዳቱ ሲሚቲ ውዴዳ ሲሚቲ ዳሎላ ሲሚቲ አንቺ አይደለሽ ነማ ኤኙ አከሰከ ይደምቤ እሺ ቪዲዮ ባበርሲሳ ቪዲዮ maali gaafa tokko narra dabartanii eshi rakkoon qabu sagaleedha inni guddaani namba kanaaf boqonnaa 10 hanga 29 Daawit hin booji'amne maatii Waaqayyo. Daawit hin booji'amne garuu ilmi isaa irratti ka'ee ture. Ilmi isaa Abeseloom inni kun irratti ka'ee ture አሳዶት ነበረ ዳዊትን። ከዛ ውጪ ግን አልተማረከም hin booji'amne. Abbaan keenya Daawit qulqulluun Daawit Waaqayyoon eekamsa yookiin immoo balaa itti fidee ture sababa lakkaawwii uummata Israa'el taasiseen jechuudha. Kanaan alatti abbaan keenya baay'inaan jaalala Waaqayyoo waliin qabuun cubbuuwwan adda addaa yeroo adda addaa hojjetus bakka adda addaatitti Waaqayyoodhaan adabamee jira malee hin booji'amne kun sirrachuu qaba jechuudha. akkana ከአመላላ አገርታኒ ጥሩ ነገሮችን ታነሳላችሁ። ከዛ ደግሞ እዚሁ ጋር እንትን የምንላቸውን ነገሮች እያስተካከልን የምንሄዳቸውን ነገሮች ስሬሳ ደም ነጀቹዳ
Eshi inni biraa saniin booda Saa'ol erga kufeen booda eenyutu bakka bu'e? Saa'ol erga kufeen booda Daawittu bakka bu'e jechuudha. Wannoon isaanii garaagartummaa qaba. Gosti isaanii fakkeenyaaf amma yoo argitanii jiraatan ta'e mootota Yihudaa baay'een isaanii mootota 20dha kan Yihudaa bulchaa turan. Erga Yihudaan Yihudaa taateen booda bulchiinsi Yihudaa erga uumamteen booda mootota 20tu wal geggeeddaree Yihudaan bulchaa ture. Garuu yeroo Yihudaan bulchaa turan ilmi bakka abbaa bu'e. Ekalee hanqalaaffaa yookiin immoo du'ee awwaala abboota isaatti makame jedhee saniin booda barsuu faantaliyyuu ekalee naggasa jedhee akkasitti deechisa. Kan Saa'ol irraa garasitti deeme gara Daawititti deeme gara ilma Isseeyitti deeme mootummaan jechuudha bakka kanatti. Innaa Saa'ol kufee Daawitu bakka san bu'ee jechuudha. Kanaadha boqonnaa tokko hanga 10 yoo ilaalle kana keessatti boqonnaa tokko hanga 10 yoo ilaalle jechuudha. Yaa'u የዘር ቆጠራን ስናየው ደግሞ እንደገና immoo deebinee yeroo caccabsinuudha laal. Yeroo caccabsinu ከአዳም እስከ ንጉሥ ሳኦል ድረስ የነበሩትን የአባቶችን ትውልድ አጭር ታሪክ ይተርካል ነው የሚለው ሴና dhaloota abbaa keenya Addaam irraa jalqabee to'i hanga mootii Saa'olitti jiru seenaa isaanii gabaabumatti kan ibsuudha. 11 hanga 29 deebi'ee waa'ee eenyuti wannoo gochaa jira? Waa'ee eenyuti seenessaa? Waa'ee abbaa keenya Daawit. As keessatti waan amma kaase kana waa'ee mana qulqullummaa Waaqayyoo ijaaruu isa kana sirriitti kaasa. Waan hamaa inni hojjete waa'ee mootii Solomoon akkamitti akka bakka bu'saniin booda saniin duratti cubbuuwwan inni hojjete mana qulqullummaa Waaqayyoo hojjechuudhaaf akkaataa inni meeshaalee qopheesse wanta barbaachisaa ta'an ijaarsaaf wanta akka galteetitti lakkaa'aman isaan kana nuuf ibsaa. Boqonnaan 11 hanga 29 jechuudha. Walumaa galatti yommuu ilaallamu matsaafa Zeenaa Mo'aa'el ሲባል egaa bakka lamatti qoodamee to'e ilaallamee jira. Garuu kitaaba tokko tureedha kan jedhamu kitaabni kuni akka seenaa Ayihudootaatti እንደ ዕብራውያን እንደ አንድ መጽሐፍ ይቆጠር ነበረ። መጽሐፈ ዜና መዋዕል 1 እና 2 tokkoo fi lammaffaan akka kitaaba tokkootti lakkaa'amaa ture. Eenyu biratti? ዕብራውያanota biratti yookaan immoo warra Israa'elaawyaanota biratti jechuudha. Bakka lamatti akka qoodamu kan taasisan eenyu isaanii hiika kitaaba qulqulluu keessatti bakka guddaa kan qaban eenyu isaanii maatii Waaqayyoo seenaa keessatti ትልቅ ቦታ ያላቸው ሰዎች እስቲ ማን ነው ይመልስ? Kakkuwaalaan dura moo abbootiiwwan hiika keessatti macaafatanii kan Ibraayis. abboota maqaa Ibraayis odoo hin taane Ibraayis irraa gara fakkeenyaaf gara Giriikitti abboota kan hiikan. gara Giriikitti iski barsiisa irra Giriikii qofa osoo hin ta'in afaan gara adda addaatti hiikanii jiran. abbaa Qiddusee abbaa isa Gibxaaweedha sun Abbaa Jeroo. abbaa Jeroomis inni illee hiikee ture Roomaayistii irratti hiikeen waggaa 40 moo maal akka sababa barate እና አባ ጀሮም እና ሌሎቻችሁ እነ ዲዮስቆሪዮስ kun isaanin duratti hiikkaan kitaaba qulqulluu saniin durattidha. warreen amma hiikan jechuudha barsiisa. Warreen amma hiikan qulqulluun Diyoosqoriyoos ergamanni Kiristoos dhalatee ol ba'ee bara abbootaa keessa nama turedha. Qulqulluun Diyoosqoriyoos jechuudha. Qulqulluun Diyoosqoriyoos seenaan inni ittiin beekamu seenaa የተዋህዶ መዶሻ ይባላል። መዶሻ ተዋህዶ jedhama. Wannoon isaanii eenyu? Areenni isaanii lafarra gottotamee jira, harkifamee jira.
Maaliif yaa'ii sadan yeroo darbe sin gaafadhe yaa'ii Niqiyaa kan Qusxanxiniyaa kan Efesoon isaan alatti yaa'ii Keeliqeedoon fudhadhu jechuu isaatirraan kan ka'e. Yaa'iin Keeliqeedoon immoo akka mana Ortodoksii Tawaahidootitti gubaa'ee kalabaat ይባላል። ብዙ ጊዜ ነው የምናገረው። ጉባኤ ከለባት የውሾች ጉባኤ yaa'ii sarootaa jedhama. Maaliif bakka itti manni kiristaanaa tokko turte bakka itti addaan babbaateedha. Yaa'iin Keeliqeedoon kun jechuudha. Ndaatirasu. Yaa'iin Keeliqeedoon Kaatoliik, Giriik Ortoዶክስ፣ Ortodoksii Tawaahidoo, Orientaal Ortodoksii Charchis የሚባሉት isaan kuniin bakkeen itti addaan ba'anidha. Innaa isarratti kan harkifameedha qulqulluun Diyoosqooroos jechuudha. Agartanii garaagartummaa guddaa qaba. Waggaa guddaatu gidduu jira jechuudha. Eshi kana yeroo isinitti fudhadhu sabaa liqaanaat ይባላል። ሰባ ሊቃናት ሰባ ሁለቱ ሊቃውንት ማለት ነው። የአይሁድ ሊቃውንት ናቸው። መጽሐፍ ቅዱስን ከዕብራይስጥ ወደ ተለያዩ ቋንቋዎች የመተርጎም ትልቅ ድርሻ የነበራቸው እነዚህ አባቶች ናቸው። አቦተ ከናን አቦተ ቶርባተሚ ለማ ጀደማ ቶርባተሚ እንጀራኔ ቶርባተሚ ለማ እንጀራማ ከናን ድረ ማልስኒ ዋናው ጀደ ይራ ገዲ ጀደኒ ቶይ ኤኝቱ ስርት ድበታ ይቃወቴ ቶይ ወደ እግዚአብሔር ይጸልያሉ ለመፍታት ለመተርጎም ሲሄዱ ዝም ብሎ አልነበረም የሚል ነገር ሁሉ ተምረናል። ከናፍ ኢሳሱኒ በከለመት ያከቆደሙ ታሰን ኪታበ ዜና መዋዕል ዮኪን ሞ ዜና በራ እንገደሙ ከና በከለመት ያከቆደሙ ከንጎደን ኢሳኒዳ ሁለት ያደረጉት ሰባ ሊቃናት ናቸው ይላል ይሄ መጽሐፍ። ኪታብ አንድና ሁለት እያቸው እሺ ኤጋ እንዲህ ለማለት የበቁት ይላል ለሳሙኤልና ለነገስት መጽሐፍ ተጨማሪ ነው የሚል አመለካከት ስለነበራቸው ነው የሚለው ጀቾን ኪታብን ኩንዱረት አርማን ኦሊቲ ማይን ጀደ ጅራ ኮፒ ኪታባ ሞቶታ ኢሳ ኪታባ ሞቶታቲ ጀደሜ ቶኖ ጅራማ ባየ ወል ፈካታ ገሩ ገራገርቱማ ጉዳሌ ቀባ fakkeenyaaf waa'ee abbaa keenya Daawit yoo kan ilaallu ta'e sirriitti bakkee kanattidha kan ka'u. Waa'ee abbaa keenya Solomoon hanga tokko hin tuqa. Kanaaf bakkeen itti caqafamee jiru kitaaba waa'ee moototaa keessaa kan qulqulluu Daawit waa'ee kanaati jechuudha. Eshi kazaa hiikkaawwan kana keessatti hiikkaawwan adda addaa wannoo jedhan jiranii fakkeenyaaf Maartiin Liiter Kiing abbaan Joroom kana hiikuu keessatti gahee guddaa wannoo jedhanii jiranii taphatanii jiranii. Kitaabni kun bakka lamatti qoodamuu isaa kana qabachuu qabdu. Kana erga ta'een booda maaliif abboonni akka lakkaawwamu barbaachise yookiin immoo dhaloota abbootaa maaliidhaaf lakkaawwan barbaachise maatii Waaqayyoo ishisan mee wanti dubbistan yookiin immoo wanti argitan yookiin jiraatu ta'e. Daily Record ilaal. Kitaabni kuni afaan Ingiliffaatiin First Book of Daily Records guyyaa guyyaadhaan gabaasa guyyaa guyyaatti illee jedhamee ture. Duratti maal jennee jirra? Wanti mootonni hojjetan, wanti isaan raawwatan guyyaa guyyaa keessatti kan gabaafamaa deemedha kitaaba kan sirriitti wanti wannoo jechuu diddaan qabdan. Inni biraa gabaasni achi keessa jiru yookaan immoo barreeffamoonni achi keessa jiran kiroonoolojikaal orderii isaanii kan qabateedha. Kiroonoolojikaal orderii jechuun akkaataa duraa duuba raawwii seenaa duraa duuba isaa eeggatee to'ii akka deemu raawwiin guyyaa guyyaa kan jenne sun jechuudha. Fakkeenyaaf mootiin tokko maal jedhama nama dhuunfaadhaan guyyaa guyyaa keessanitti waan raawwatan kan irratti gabaastan katabdan maal jedhama mani baala. Kan irratti katabdan seenaa kooti seenaa dhuunfaa kooti. Eeka guyyaa guyyaa mani baala. Hojii moo? Waa si mudate waan gochaa oolu. Yaadannoo ta'innaa. Maqaa addaa hin qaba. Yaadannoodha barsiisa yaadannoo. Warri adii waan akkanaa hin qabu baay'isee.
Akkuma barreeffatee kaa'atu jira barseenaa ofii ishee aan hojii dhabe. እውነት ነው እውነት ነው። ዲያሪ ዲያሪ ታውቃላችሁ? ስለ ዲያሪ በየቀኑ የተከናወነውን ነገር ምንም ሳትደብቂ ትመዘግቢያለሽ። wanta akkasii argitanii raattan ta'e waan akkasii jechuudha bakka. Yaa kun waan hafuuraa waan ta'eef egaa akkaataa saniitiin akkaataa duraa duuba isaa eegee taatee raawwii wal faana deemu akkaataa saniitiin kan katabame arreenjid kan ta'e yookiin immoo kan qophaa'e maal irratti hundaa'eetoo yeroo isaati irratti hundaa'e duraa duuba raawwii taatee sanii jechuudha. Akkaataa saniitiin kan hubannoo jedhedha. Inni biraa waan as keessatti yeroo hubannoo jedhamu yeroo hundaayyuu waan waaqayyoo waliin ol qabate waan hafuuraa waliin ol qabate kana yeroon jedhu akkanumatti nama dhuunfaadhaan akka wal sadarkaa hin dhoofneef nama dhuunfaadhaan akkanumatti kan gabaafamee yookiin katabamee kan gabaafame yookiin taa'e osoo hin ta'ini namoonni hafuura qulqulluudhaan durfamanii makamanii kan barreessanidha malee akka keenyaa kanatti guyyaa guyyaadhaan waan mudateef qofa kan katabamu yookiin immoo kan barraa'u qofaa miti. Egaa wanni isaa waa'ee siyaasatii miti. Waa'ee mootummaa haa ta'u malee waa'ee siyaasaa yookiin immoo waa'ee waraanaa waan akkasii kan giddu gara taasifatee miti. Seenaadha. Seenaa Waaqayyoo fi uummata Israa'el gidduutti jiru. Waaqayyoon uummata Israa'eliif maal gochaa akka ture. Isa kanaadha. Egaa Addaam irraa ka'uun isaa maalidhaafi kan jettan ammoo ilaalla. Abbaa keenya Addaam jedheet saniin booda ijoollee inni argate. Saniin booda abboota lakkaawwamuu qaban, abboota hangafoota lakkaawwamuu qaban isaan kana kara duubatitti deebi'eet abboota gurguddoollee kaasa jechuudha. Paatriyaarክ የሚባሉት ትላልቅ አባቶች አበው የምንላቸው እንደነ አዳም፣ ኖህ፣ አብርሃም፣ ይስሐቅ፣ ያዕቆብ isaan kana kaasa jechuudha. Maaliif jennaanini akkaataa caaseeffama uummata Israa'el himuudhaaf caaseeffama uummata Israa'el jechuun uummanni Israa'el kan booji'aman sun eessarraa ka'anii eessa ga'anii Waaqayyoon maal isaaniif raawwachaa ture, maal isaaniif gochaa ture, maaltu isaan irratti raawwatamee kan jedhu kana isa kana barsiisuudhaaf jechuudha. Sirriitti haala itti fufiinsa qabuutiin isa kana uummata gama biraatiin maal jedhu isinitti fakkaate maatii Waaqayyoo. Seenaan kuni akka haasa'amuuf akka dubbatamuuf kan barbaachiseef uummanni Israa'el akka itti fufiinsa qabaatuu fi lakkaawwiin uummata Israa'el akka itti fufiinsa qabaatuuf. Kun immoo maaliif jennaan gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos abbaa keenya qulqulluu abbaa keenya Addaamiif waadaa inni gale sun akka addaan hin cinneefi. Akkamitti andeet akkaataa kamiitiin maaliif jennaan inni uummatni Yihuudaa bulchiinsi Yihuudaa guutummaan guututti gara Baabiloonitti booji'amee ture. Adalla? Gara Baabiloonitti booji'amee ture miti? yeroo achi seenan ለሰባ ዓመታት ባቢሎን ውስጥ ሲቀመጡ ምን waggaa 70 guutuudhaaf Baabiloon keessa yeroo taa'an waggaa 70 miti waggaa 10 keessatti waan baay'een dagattani bistuu nagaroች አይበላሻሹ wanti baay'een hin babbadu hin dagatamu yaanni isa san seenaa isaanii san akka maal hin taaneef akka yaadataniif Waaqayyoon gochaa inni isaaniif godhe haqummaallee akka baraniif mootonni maaliidhaaf gara Baabiloon akka deeman haqummaa isaa akka baraniif eessaa sanyiin isaanii eenyummaan isaanii eessarraa ka'ee to'e
eessa gahe kan jedhu akka baraniif lazzaa ነው ዝም ብሎ አይደለም የተቆጠረው እከሌ ከሌን ወለደ ከሌ ከሌ ebeluun argate yeroo jedhamu callifameetuma osoo hin taane uummanni boojii keessa jiru sun eenyummaa isaa gatee ture uummata kaaninis walitti makamee ture mee gaafii tokko sin gaafadha Israa'el bakka lamatti addaan qoodamte jennee turre miti ሁለት ቦታ ተከፍለው ነበር አይደለ kan itti fufe Israa'el irraa kana kan argine yookiin immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan irraa dhalate isa kamirraayidha. Yihudaa keessaa. Excellent, excellent. Ma confidence. Hidda Yihudaa irraa. Ma confidence. Kan kaaba sunoo. Hankaabaan jiru kaasilaa dhuman isaan of jala badaniiru waan ta'eef ingili. Hidda Yihudaa. Eessaa dubartittii Samaariyaatiin eessaa bishaan na obaasii jedheerre. Walitti makamne malee jireenya jiru kaa barsiisa. Walitti makamne malee koo namoonni numa jiru. Nagargin sababa cubbuutiin sababa iyyoor ba'aam isaan mootummaa isaaniitirraa achi fageessee gargar ba'aniidha malee koo namoonni akka jiranitti dhumuu miti. Hiddi isaanii numa jira. Qilqilno yaamdi koo ይጋጫል አይጋጭም? gaa sillaasee barsiisa kabbaad ጥያቄ ነው። እንድትጨነቁ አይደለም ባይዚ አካ ዲበታኒፍ osoo hin taane እንድትጨነቁ ፈልጌ አይደለም። No akkaataa isin axxaftanii naaf iddantu nagarrame. Akkanattoo nama gaafatan indoom namaaf galaayyuu nu ibsa ingidiyaa. Gaarii qabattee jirta. Gaarii qabattee jirta. Uummanni kaaba Israa'el የሰሜኑ ማለት ነው የሰሜኑ ክፍል ከሰማሪያ መጋራን ሳኒ ሰማሪያ ታቲሱን ኤርገበዴ ወጋ ዲበ ለማ ጀዱ በርሲስኒ ማለ ክርስቲያና ከኛ ከሁለት መቶ በኋላ ነው ሙሉ በሙሉ ይሁዳ የይሁዳ ግዛት ቡልቺንስ ይሁዳ ጉትማን ጉትቲ አከበዱ ከን ታሲፈሜ ናቡ ከደነጾር ዱፌቶይ የሮ ለመፋዳፍ ናቡ ዘረዳን ሆገናን ወራና ናቡ ከደነጾር ያው ይሰቱ ኤርጌ guutumaan guututti Yerusaalemiin gubee dallaa ishee caccabsee mana waaqayyoo qabeenya mana waaqayyoo gara Baabiloonitti guuree mana mootummaatillee gubee uummata hafe muraasni hafanii turan jalqaba irratti namoota filatamuu istiraatejikaaliidha ayyuu kan deemanii turan. Kanaaf inni kaabaa bulchiinsi kaabaa durumaaniyyuu barbadaa'ee jira. eenyudhaan barbadaa'e በማን ነው እንትን ያለው በእስልምና ሶር ሞቲ አሶር kan ture እስልምና ሶሪin badee jechuudha. Maal godhanii jiraatan yoo yaadattan ta'e faanuun sirriitti yaadatti sirriitti fannoo jechaatillee turte uummata halagaa kan asoor keessa jiran fidanii to'ii bakka buusanii turan. Kan Samaariyaa fuudhanii deemanii ስለዚህ ምንድነው ተቀላቅሏል. የተወሰነች ነበረች የተወሰነ እንጥብጣቢ ነሞት እንጥብጣቢዳን አለቲ ጉጥማን ጉጥ ጠረገኒቶ ይገራ አሶር ጌሰኒ ቱራን የጁ ኡመታ ገራ አሶር ጌሰኒ ቱራን ካኒ ይሁዳ ዮ ኢላል ገሩ ዱሩማን በዴ ጅራ ኢኒ ካባሱኒ ካን ይሁዳን ኩን ቦቢ ኤኙ ቦጂ ባቢሎን ቦዳ ኢቲ ዱፍና ወኖ ረት ስርት ይምበራና ነህሚያ ረት ኪታባ ነህሚያቲ ፊ ኪታባ እዝራሱ ቱኤል ረት ኒበራና Isaan sun fakkeenyaaf Nahemiyaan yeroo baay'ee kanan jedhu jechuudha. Mootii Faars Arxeeks yeroon isa fuulduratti yeroo daadhii buusuu dhaqee tooyii Yerusaalem dallaa abboota kootii diigamanii tooyii awwaalli abboota keenyaa dallaan Yerusaalem diigamte qixxooቿን በሮቿን ፈርሰው Yerusaalem ፈራርሳ ስላለች በፊቱ ሁሌ ጠጅ ሳሳልፍ ፊቴ ያዝን ነበረ ይላል። ፉሊ ኮሂን ገደ ቱሬ ሞቲ አርጤክስ ፉልዱረቲ የሮን ዳዲ ቡሰ መነ ሞቱማ ኬሰቲ ጀቹዳ ነህሚያ እና ኢሳን ሱን ዴቢያኒት
ኢየሩሳሌምን bakkee dura akkamitti akka hojjetan maalitti dhufnee too ilaalla. በጣም ደስ የሚል ታሪክ ነው እግዚአብሔር ቤተሰቦች እና yeroo deebi'an boojii baabiloon booda waaqayyoon gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos Israa'ellee dhalachuudhaaf barbaachisa waan ta'eef ከነሱ ላይ ተወልዶ እኛን ሊያድን የገባውንም ቃል ኪዳን ላለማፍረስ ቃል ኪዳኑም ስለነበረ የገባውንም ቃል ኪዳን ፕሮሚሲ ሴኔሳን raawwachuudhaaf jecha Yihudaan deebi'ee ture bulchiinsa lamaan jechuudha. Bulchiinsa lamaan Yihudaa yeroo jennu akka bulchiinsaatti Yihudaa akka gosaatitti immoo Yihudaa fi Biniyaam isaan lamaan deebi'anii jiran jechuudha. Kanaaf yeroo deebi'an kana waan baay'ee isaa dagatanii jiran. Waan baay'ee isaa yaa achi keessa taa'anii to'ii hanga tokko barachuun hin jira. Kana keessatti waan guddaa hin yaadattan jedhee to'ii nan yaada. Biyya boojii san jiraachaa. Biyya itti booji'an san taa'aa waaqayyo isaanii waaqeffachaa kan turan ni jiru. Mee kana keessatti eenyu kaastu? Maanan taana saallaatu? Isaan qulqulluu sadee qulqulluu Gabriel isaan ibidda keessa isaan baase Anaaniyaa Excellent. Siidiraaq Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'el isaan sadeen isaan sadeen egaa mootummaa Naabukadanaጾortu gamoo ol ka'iinsi isaa meetirii ciqilee meeqa jedha? Santa ክንድ ነው የሚለው? 60 ክንድ አይደለ? guyyaa qulqulluu Gabrielii annoo jettu jechuudha. Kan ታኅሳስ ገብርኤል ላይ የሚተረከው ታሪክ ይሄ ነው። ሴናን ጉያ ሰኔ ዱበታሙ ኢሰ ከናዳ እና አቺ ኬሰ ባቢሎን ኬሰ ታአኒት ኢላላ አገርተኒ ባቢሎን ኬሰ ታአኒት yeroo darbisniif sirriitti isin hubannoo jedhee jira. Maaliif እንትን ያደርጉ ነበር ላለመርከስ amantaa isaanii qabachuudhaaf በጣም ጥንቃቄ ያደርጉ ነበር። waan mootiin qopheesse hanga nyaachuu diduutitti jechuudha. Nraksaalen jedhanii ta'u. Innaa maal jechuu barbaadanii kan akka Nahamiyaa, kan akka Daani'eel raajeffattoonni akkanaa kuni uummata barsiisaa turan. Waaqayyoon illee waaqeffataa turan. Kanarraa akka ka'eedha baree jara kana ijoollee sadeen kana si hin waaqeffatanii waaqa isaaniitu waaqeffatu jedhanii to'ii Naabukadanaጾoritti himanii kan wannoo gochaa turanii ibiddatti akka gachisiisan kan taasisan jechuudha. ስለዚህ achi yeroo deebi'anii seenaa kana beekuu qabanii ለዛ ነው አያችሁ ka'umsa isaanii beekuu qabu. Eessaa kaanee eessaa dhufne ከየት መጣን የሚለውን ማወቅ ስላለባቸው dhaloota isaanii eenyurraa dhufe eenyurraa argame. Maal nuun jedhu haga abbaa torbii lakkaa'ee jedhamaa miti. Oromoon hanga abbaa torbaatitti lakkaawwachuu qaba. Akka waan nuti fudhadhe leelaa nagara ውስጥ እንትን እንዳትሉብኝ waan biraa keessa kan harkaasee. akkas jedhan. Eeyyeni. Kanaaf wanti akkasii akka beekamuuf እንዲታወቅ akka beekan seenaa isaanii akka hin banneef eenyummaan isaanii eessaa ka'aniit eessa ga'anii isaan keessatti hoo maaliif ለምን እግዚአብሔርን እንዳይወቅሱት እኮ ነው። ምክንያት እንዳይኖራቸው እግዚአብሔርን ለመጥላት waaqayyoon jibbuudhaaf yeroo kamiyyuu yeroo tokkollee waaqayyoo jibbuudhaaf sababa qabaannee hin beeknu maatii waaqayyo. Siጀመር ያው waaqayyo kallattiidhaan kan jibbu hin jiru garuu waaqeffachuu dhabuu kan jedhu naasirratu. Waaqeffachuu dhabuudhaaf akka inni seera inni nu teechiseen waaqeffachuu dhabuudhaaf sababa argannee hin beeknu. Kanaaf waaqayyoon dhugaa jirtu san teechisaa jechuudha. Akkaataa kamiitiin gabrummaa jalaa akka isaan baasee maal isaaniif akka godhe diina isaanii akkamitti akka irra aansaa ture isaan Israa'eloota akkamitti akka diina isaaniitti irra aansaa ture isa kana walumaa galatti seenaa bara baraa jedhamee to'ii akkaataan itti moggaafame isa kanaadha. Lazaaristi har'aaf asuma irratti oduu nu ga'e hoo